Akkami baruu dandeessimee jalqaba isii yeroo duraatiif. Ani beeku teessoo isii. Nama hin beekne akka nama lafa kaatee jaalataa dura. Yoobsee ani dadhabee halkuu yaada sammuu dhibee. Walleenuu jaalala halaalaatiin saakeetu. Eessuma teessoon isii. Eessuma teessoon isii. Yaa asumaaf taatu jaalalti falagootaati jenneetu bira kunna amma eessitti harkite isii duba. Yaafadhee barbaada si argachuudhaaf afaana si hin boqodhu waan yoomillee hamma ijaan argu isii. Leete fagoo suraa jirtu sila maal dhaamtaaf mee? Addaa jaalaleetu kan narraa fagoo jirtu ulfina jaalalaatee dhuftee nan gargaara. Jaltisi hedduu sirriiftee fakkaattee yaa ogeessin akkanas ilaalu. Lubbuun miskiintiitti jaalalaan qabamtee. Ayyee silaammaa yaa ta'e sakkaatee hoo? Baaleen akaasa qalbiin naa milkeessi yaadamu. Amalli sii ta'uu haa akkami silaa? Amalli kee qabbana qalbiin hafuutee ana. Eessa deemuu ni feetaan silaa isiidhaan? Shaggar deemnaa finfinnee osoo saanuun argine. Eessattiin si eega jetteen isiidhaan? Konkolaataa yaabbadhu roobee buufannee dullalleetti si eegaa achi beelamne. Yoo haftee osoo ta'e gujjirtu. Hireen kennaa ganama abbaan tuffatu allaattiin kennaa qocaa duraan fudhatu. Dhabuun dandeessu isii. Dhabuun dandeessu yoo namni taate jaalattu sunitti hamtuu suraa yaadee yoo akkam goota dhiiroo. Ka hamtuu si yaadee mancaaniin jijjiiraa. Haalaan jaalatta jechuun galgala akkuma si bulchite yoo jaalattisii. Yaa lubbuutoo siinqattee bal'aan kophaa miira baafadhaa ribaa mi'aa. Kanaafuu ati qaceelloo jaalatta isii. Mee isiif akkamitti akka qaceelloo jaalattu isiif ibsitame. Addeessi malee tabiiraan fedhu. Addeessi malee tabiiraan fedhu. Hireensi darbiin dafiisa maadhu. Natiin kijibiin dhugaan na jaallu. Natiin kijibiin dhugaan na jaallu. Si harkaan jira fuuldura hidhuu. Guyyaa osoo isii wajjin wal nagariin faa gizee oolte akkam tattaatame. Yaar jaalala raawoo akkam yaa'oo. Sila amma kana siin jette hoo yaa'oo akkuma jette. Atis akkana jettaaniin saa walleenuu. Si maliin hayyamtu beekii lubbuun tiyya gartuutoo suuma nurrii jetiyya. Isiinis achii akkana joon dhabdu. Waan jettuun si beekaa gaafa katanatti. Sirraan kayyadde abdii toomaraa karaan dheeraatus hinaafu sirraa sirraan ciituu beeki yaanni koo jaalala. Ganama eessa seeddime. Fuularraa dhaabbataa. Jiraachuun kee akka jabaachu. Haala kana namni meeqami wajjin jiraan. Wal jaalalatan ammoo silaasiif taate akkam godhuu feetamee jaalalatan.
hidhamtee ateessu amma umrii sitti. Qopheessee dhiyeessaan Ana Boronaa Yuusufii yaadaa fi hamileeyyoon cinaa dhaabbattan waan biraallee akkasumatti nutti fufaa jabeessuu dagatinaa filatuma.